Hunduu baga geettan an addaan hin baasu boru yoo kana namnu silkii sirraan kaasu saambusaa wallolaa shorbaa dabalatee viintoo diimaa tokkos harkatti qabatee azaana eeggataa sa'aatii qabatee ajaba macureen namatti taphate. Yoo azaanni bahe namuu hin haasa'u haga garaa guutee tirii jalaa ka'u qaraxiixii guutee garumaan gaggalaa ilmoo hin sayinaa homa bira dhala. Yoo faxaree geesse namuu hin gaggabaa akka waan ulfaa'een macuree qaqqabaa keessattuu shorbaan faa namatti ulfaata saambusaa kana faa namni baay'ee nyaata viintoon diimaan sun faa dhiiguma fakkaata. Timira kana faa harka irrattiin taa'a takka azaanamnaan isa itti kaaya takkaa bishaan fuudhee isa gadi loosa saambusaa fi shorbaa eegasii dhodhoosa waa inuu alan shaajira mololloosa. Bor dhiira dhalaami hunduma iitaya tartiibumaan nyaadhaa hundumaa hin gayaa tokko tokko fa'a garaan gangalataa gariin akkas jedha ilmatu dhalataa inni hammaamatti ufirra falata. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن على جبل جاء رمضان كيس قرآن نبوفة ميجو ولكن نمني قرين جاء رمضان كيس ونيان نبو إسيا نياتا فرديسا. شهر رمضان الذي أنزل فيه الطعام على سفرة وهن على سحان كجر أنزل القرآن كيس جاء رمضان كيس قرآن تبو إمالي نيان نبوني وين طعام نبوني وان إسن جبيسو قبدان جاء رمضان كيس توبة في إبادة ربيت قرآن هدوميسا مالي nyaatan heddummeessina nyaatan fardeessina nyaanni homaa namaan godhu ji'a ramadaanaa kana keessa qur'aana saamadhaa kayrii saamadhaa hundi keessanuu fayyaa isin haa kennu jaarsa gaarii jaartii gaarii rabbiin isin haa kennu kan abbaa caasati baga ittiin nagaye baga ittiin isin gahe keefa haala kuwees xayyibiin allahu akbar boru sa'aa kana gaawwan namu bubbuku killal itayeetuma taaban namu mee ati yoo jaalallee dhugaa qabaatu sa'aatii faxarri geessanitti dawwaliif yoo sa'aa sanitti sirraa kaase dhugumaan inni sun si jaalata. Atis ta shamara, atis ka dhiira dawwalii faaxeen sun sa'a sanitti yoo kasirraa kaaftu taate dhugumaan si jaalata. An amma akka mataa kiyyaatitti sa'a san namni natti dawwallaan bilookii obboleessoo sii galee.